Waan taquulu ala Allaahi, Rabbiin akkana jedhe. Namni Arsii tokko akkana yoo ta'e gartee Rabbi akkana jedhe. Namni Harargee tokko maal, Quraanni akkana jedhe. Billa alaykum, laala. Laala halaaka nuti keessa jiru. Laala halaaka dargaggeessi keenya keessa jiru. Laala halaaka warri gartee miidiyaa keessa jiru, billa alaykum. Hanga wal arrabsan wal arrabsanii, hanga akka fedhan wal godhan wal godhanii, akka fedhan tahanii, kitaabni Rabbii banamee gartee kitaaba Rabbii banachuu eegalan. Zamana gartee beekamtii qofaa, beekamuu qofaaf waan haaraya dubbatu. Waan jettee Ummu Salamata zawji Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama ummul mu'miniin radiyallahu anha. Qaalat waan jette, sami'tu, niin dhagaye, rasuula Allahi sallallahu alaihi wasallam yaquulu, ergamaa Rabbii kaja'uun dhagaye. Rasuula Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alaihi kaja'uun dhagaye. إذا ظهرت المعاصي في أمتي، dilii wayta ummata kiyya keessa dirree baate. إذا ظهرت المعاصي في أمتي، dilii wayta ummata kiyya keessa dirree baate، عمهم الله عز وجل بعذاب من عنده، azaabaan isaan cufa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wali qabee alaaka. Dilii wayta gartee ummata kiyya keessa gartee dirree baate. Hay jette Ummu Salamaan. فقلت وانين جي يا رسول الله أما فيهم، hay ummata cufa yoo wali qabate namni tokkoo fi lama badii dalagu, qoomiin takkaa lama badii dalaytu, sabni tokkoo fi lama badii dalaytu, shanyiin takkaa fi lama badii dalaytu، عمهم الله عز وجل بعذاب من عنده، hay isaan cufa gartee azaabaan waliin halaaka, isaan cufa azaabaan waliin dhawa, waliin dhukkeerraa kaasa. فقلت يا رسول الله أما فيهم يومئذ أناس صالحون، hay isaan keessa yeroo sanitti gartee gaafa diliin dirree baatee ummata cufa waliin balleessu san، أما فيهم يومئذ أناس صالحون، ummanni gaggaariin isaan keessa jiru? Isaan keessa ummanni gaggaariin hin jiru yaa Rasuulallah? قال بلى، ni jira, ni jira, ulamaa'i jira, warra gaggaarii jira, sheekotaa jira. قال بلى، ni jiran. قالت فكيف يصنع أولئك، hay duba ummata gaggaarii sana akkam godha Rabbiin eega ulamaa'iin keessa jiraatte, eega warri gaggaariin badiin daleyne isaan keessa jiraate, ummanni nagayaa eega isaan keessa jiraate? Hay diliin gartee namni lamaa sadi dalagee akkami ganda guutuu waliin balleessiti? Akkami isaan cufa gartee waliin dhukkeerraa kaafti sababa badii nam lamaaf sadiitiin? Namni nagayaa isaan keessa hin jiru? Lakkii, ni jira namni nagayaa isaan keessa. فكيف يصنع أولئك، ummata sana akkam godha ree? Ummata gaggaarii sana akkam godha duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? قال يصيبهم ما أصاب الناس. Mee dhaggeeffadhaa yaa jara keenya. Ganda nam lamaa sadi badii dalagu, biyya gartee namni 18 badii dalagu. شوف، على سبيل المثال warri siyaasaa namni 10, namni 20. Biyya nyaatee fixee daaraa godhee biyya san sababaa gartee badii isaan dalaganiin biyya gartee isaanii kaan dhufee ibiddatti roobsa. Baasaa jara kana baasaa waan kana jee dhiisita. Ta makluuqni akkas makluuqni. Baasaa jara kana jaanii ummata ibiddatti roobsan. Sababaa jara saniitiin gartee qoomiin cufti akka jiru beeloyti. Waan cufarraa muranii nyaanni akka seenne godhanii dulloonni beelawanii manguddoon daaraa taatee ijoolleen beelaan dhumtee shuuf. Sababaa nam tokkootiin biitii takka diigamti. Sababaa gartee pirezidaantii tokkootiin taa'i waan kana dhiisi ajaja waan nuti jennu godhi yaaniini didanii didee ummata isaa beelaan fixa. Manguddoon meeqa dhumtee, dubartiin meeqa dhumtee, haawwan meeqa dhumaa, daa'imni afaan hin beeyne beelti fixxee shuuf yaa ummu akka jirutti beelti ganda guutuu daaraa gooti. Laal gaa dubbii qixaaxa Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Hammeenya gartee diliin qabdu laaleti. Qixaaxa gartee nama badii dalaguu laaleti. Ganda guutuu daaraa godha. Aboo gurbaa dhiisi yaanii dadhabanii. Qaala yusiibuhum ma asaaba annaas. Hay ummanni gaggaariin isaan keessa hin jiru ni jiran lakki. Duuba akkam godha jara san? Akka godhuu sitti himaa dhaga'i jechuu dubbiin. Qaala waan jeen yusiibuhum ma asaaba annaas. Waan balaan ummata buute sheekatattis numa buuti. Ulamaa'ittis numa buuti. Gandi walumaan alaakaman jechuu abbaa dubbiin. Oduma aalimni san keessa jiru, sheekni keessa jiru, namni nagayaa keessa jiru, gandi san waliin alaakama. Summa yasiiruuna ilaa magfiratin min Allah. Warri kaan karaa ibiddaa deema, warri gartee kheyrii dalage, warri gaarii dalage, warri hamtuun dalagin gara gartee araaramee fi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dilii isaanii dhiisee fi warra nagayaa san gara jannataa oofaa jechuudha. Summa yasiiruuna ni deeman ila magfiratin min Allah wa ridwaanin. أخرج إمام أحمد والطبراني وصححه ابن حجر والألباني. حديث إمام أحمد أوديسي، إمام الطبراني أوديسي، ابن حجر العسقلاني حديث صحيح جين، ألباني صحيح جين، ولو شاهد من حديث عائشة. حديث نقول حديث عائشة أوديسي قرتي رجا حديث أم سلمة خان. عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت وانجت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ظهر السوء، لا حديث عائشة روديست، إذا ظهر السوء ويتبدين دريبات في الأرض، إذا ظهر السوء في الأرض ويتبدين همتون بدين دريبات لفتنا غيزت، أنزل الله عز وجل بأهل الأرض بأسه ورلفاخنا عذاب ساتبوس ربين عذاب ساتبوس عذاب عجائب تبوس. أمتا غرتي أسي بديد لغو، أمتا ديرا ديرا وليدام، أمتا غرتي دبرتي تزينا غر، ummata zinaa halaal godhatee gartee waan fedhe laaqatu, ummata ribaadhaan gartee laaqame, ummata wal miidhuun gartee lafa balleeyse, ummata horii namaa saamuudhaan lafa balleeyse, ummata salaata dhiisee badii malee gartee masgida duwwise. Egaa boleeyso أنزل الله عز وجل بأهل الأرض بأسه يعني عذابه. قالت وان جتين عائشان قلت وانين إن الرسول جت أنهلك وفينا أهل طاعة الله. ماذا كيف الله حديث أم سلمة في عائشة ولله أنهلك سني على غمنا يا إرجما ربي وفينا أهل طاعة الله. warri gartee ibaadaa godhu, warri kheyrii dalagu gartee dubartiin naamusa qabdu ta ijaaba uffattee ibaadaa gootu odoo nu keessa jirtu, dargaggeessi masgiida malee humaan beeyne odoo nu keessa jiru, ulamaa'iin gartee odoo nu keessa jirtu, sheekottiin odoo nu keessa jirtu, Warri nagayaa gartee odoo nu keessa jiru ijoolleen xixiqqoon waliin alaakamna, waliin alaakamnee bannaa. Qaala, waan jeen, na'am, shakkii takka malee. Summa tasiiruuna ilaa rahmatillaah, waliin alaakamtaniiti. Thumma, eegasiyoo, tasiiruuna, ni deemtan, ilaa rahmatillaah. Ajaa'iba! رواه البخاري أيضا عن زينب بنت جحش. توني قرتي رواية إمام أحمد تأمد برسنة عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها. رواه إمام البخاري أيضا، إمام البخاري نو ديس ماس رقا جولت، عن زينب بنت جحش رضي الله عنها أنها سألت، نقافت إرقما ربي. أكنا قافة أمهات المؤمنين ميلا لا كتسان اتقافة. لا لا دبي بدين قبدو، لا لا دبي دلين قبدو. زمن قرتي نمو قبه وان في العلاقة عقيدة روان في العلاقة قرآن روان في العلاقة. أما إذا مجان تكو قبه قرآن ربي خنا قرتي كان بني، بالله عليكم، لا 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 dargaggeessi keenya bikka inni jiru laalaa. Namni kun gartee illaa view maal jettaniin, view namni laaluuf, illaa beekomtii nama hangamtu naa laalaa malee gartee laa yahummuhu, isa yaachifne. Kitaaba Rabbii qabatee yaftarii ala Allah, Rabbi irra kijiba kaaya, Rabbi irra kijiba kaaya. Sababaa gartee obboleeyyan keenya ka gartee Harargeetii fi Arsii wal dhaban kitaaba Rabbii irraa gaffidee gartee ayata jee gartee waan hin taane dubbate gurbaan san. Fa'in lam yatub, yoon toobanne akka inni halaakamu gartee halaaka guddaa keessa akka jiru. Innamaa ya'murukum bisuu'i, shayxaanni jechu waan hamtutti, walfaashaa, baditti, waan taquuluu ala Allaahi maa laa ta'lamuun, waan taquuluu ala Allaahi. Rabbiin akkana jedhe. Namni Arsii tokko kana yoo ta'e gartee Rabbi akkana jedhe. Namni Harargee tokko maal, Quraanni akkana jedhe. Billa alaykum, laala laala halaaka nuti keessa jiru, laala halaaka hawaasni kun keessa jiru, laala halaaka dargaggeessi keenya keessa jiru, laala halaaka warri gartee miidiyaa keessa jiru. Billa alaykum, laala badii nuti keessa jiru, laala gaayaa dubbiin deemtee kitaaba Rabbii banatee namni kun social media irratti waan fedhe jechuu eegan. Hanga wal arrabsan wal arrabsanii, hanga akka fedhan wal godhan wal godhanii, akka fedhan tahanii, kitaabni Rabbii banamee gartee kitaaba Rabbii banachuu eegalan. Iftiraa laala jara keenya, haala nuti keessa jiru laala, akkaataa nuti keessa jiru laala. Idan iftiraa ala Allah, Rabbi irra kijiba kaayuun. وهكذا إبليس كانت أجج. Yaa jara keenya, haalli nuti keessa jiru, haalli dargaggeessi keenya keessa jiru, haalli gartee ummanni keenya social media kanaa waliin jiru, akkaataan keenya akka malee nama sodaachisa, akka malee. Idan رواه إمام البخاري عن زينب بنت جحش رضي الله عنها أنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم وقالت: يا رسول الله، أنهلك وفينا الصالحون؟ Yaa ergamaa Rabbii, nuti ni halaakamnaa odoo namni nagayaa nu keessa jiru? Egaa namni nagayaa odoo nu keessa jiruuti halaakamnaa? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، إيه، إذا كثر الخبث، إذا كثر الخبث. نعم، إيه، ويتبدين الدمات، ويتالاقني الدمات، لالدو نمنخو وان في اللاقتي عبادة ديسي. Namni warri gartee kitaaba Rabbii kana katakkaa addaan hin banin, kitaaba Rabbii kanarraa, diin Rabbii kanarraa humaan beyne, kitaabni kun wayita baasa jara keenya. Abo, quraanni kun tapha. Hal na'arifu qadrii quraana kanaa ni beeynaa? Sadarkaa quraana kanaa beeynaa? Qadrii quraana kanaa beeynaa? Kalaama Rabbii kana walau osoo dargaggeessi keenya sadarkaa quraanni kun dostoora ajaa'ibaa jabeenya quraana kanaa osoo beeke, quraana kana qabatee waan fedheen hin jiru. Kalaama Rabbii kana irratti gartee waan fedhen jiru. Waan Rabbiin hin je'in achi keeysaa kana hin jiru. Idan Rabbi irra kijiba kaayuun, yaa akhi, akka nama biraarra Rabbi nama biraarra kijiba keeysuu fi ka Rabbii tokkoomi. Billa alaykum, yaa dargaggeessa keenya, Rabbi sodaadhaa. Aboo, Rabbi sodaadhaa. Warri gartee gabbaatanii kanatti quraanni kana jee jettanii waan feetanirratti akka feetanirratti ooftan, billa alaykum, kijibni gartee Rabbirra subhaana wa ta'aalaa keeysuu fi kijibni ilma namaarra keeysu tokkoo miti. Bal Rabbirra subhaana wa ta'aalaa dhiisi, kijibni Rasuularra salawaatu Rabbi islaamu alayhi keeysuu fi kanama biraarra keeysu tokkoo miti. Man kadhaba calayya mutacammidan falyatabawwa'a maqaadahu min annaar. Yani khabaru bimaanaa amr, tabawwa'a maqaadahu min annaar. Namni kijiba narra kaaye beekaa jahannam qopheeyfatee jee bar. Falyatabawwa'a maqaadahu min annaar, jahannam qopheeyfate namni kijiba narra kaaye. Iftiraa ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii irra kijiba yoo keeyse, Rasuula irra salawaatu Rabbi islaamu alayhi kijiba yoo keeyse, hadiisa da'iifan tahin ati da'iifa yoo jette, hadiisa sahiihan gartee da'iifa yoo jette, ka da'iifaatiin sahii yoo jette, biduuni ilmiin, beekumsaan maletti, waan Rasuulli hin jiin ammaas ergamaa Rabbii jeettee akkamatti firraa iftiraa ooftu, mawduu'a gartee hadiisa mawduu'a munkaraa. ومن العجائب وان جي ابن حجر الأسقلاني، شيخ محمد ولون كتاب ساخذة في في التاريخ جي، warri hadiisa dubartiinis odeysite dhiirilleen odeysan, irra guddaa dhiiraa odeyse, dubartiin odeysite eynaam. Wallaahi, Imaamu Zahabiin moo maal je fi taariikh: laa yuujad nisaa'un, dubartiin gartee dubartiin, laa yuujad nisaa'un, dubartiin hadiisa Rasuulaa irratti wadcii akkijiba keeyse hin jirtu. Aksarri irra guddaa warri hadiisa munkaraa fi mawdu'a odeessee gartee kaa'ee dhiiraa je. Dhiira taarikhatti hin agarre je Imaamu Zahabiin. Dubartiin hin keenye abadan. Ittiin jajjatu dubartiin waan akkanaa. Ajaa'iba! Warri gartee kanatti gartee jerjeree kijiba Rabbirra kaayu, Rasuularra salawaatu Rabbi islaamu alayhi kaayu, dhiirota. Dhiirota. Kitaaba Rabbii banatee waan fedhe jiru. Kitaaba Rabbii banatee waan fedhe fassaratu. Idan anuhlaku. Egaa yaa Rasuul Allah, anuhlaku, ni halaakamna, wafiina saalihuun? Ay naam, idaa kathura alkhabath. الذنوب بسبب الهلاك. لا لا، هلاك الأمم والشعوب. فما ركعت الأمة، أمني tokko hin xiqqaatu, sabni tokko Rabbiin hin xiqqeessu, saba tokko Rabbiin hin xiqqeessu, hawaasa tokko Rabbiin hin xiqqeessu, illaa bisababi zunuub. Qabadhu tan, wallaahi wabillaahi, qabadhu tan. Nama tokko Rabbiin hin xiqqeessu illaa bisababi zunuub. Sababaa diliitiin Rabbiin isa xiqqeessa, sababaa dilii isaatiin Rabbiin isa xiqqeessa. Yoo azaabatti hin buufne duniyaa irratti isa xiqqeessa. فما ركعت الأمة تحت أقدام عدوها. وما فقدت الأمة عزها إلا بسبب الذنوب. خذ هذا، خذ هذه القاعدة. Fudhadhu. Namni tokko mataa isaatti sababaa diliitiin Rabbiin isa xiqqeessa takka. Hawaasni tokko, shanyiin takka, hawaasni tokko sababaa diliitiin gartee xiqqaatti. فما ركعت أمة تحت أقدام عدوها، والله hin jilbiiffattu. Ummanni tokko hin jilbiiffatu. Sababaa gartee diliitiin عدوها، تحت عدوها، تحت أقدام عدوها، jilba gartee adawwii isaanii, miila adawwii isaanii jala jilbiifatan. Sababaa gartee diliitiin, sababaa maasiyaatiin, sababaa isaan gartee miskiina zallamaniin, sababaa isaan nama saamanii gartee miskiina akka malee godhaniin. كم من العباد, gabroota hedduu ka isaan beelaan bulchan. Dalayduu ta'e hangam takka ka ati gartee beelaan bulchitu, ka mindaa dhoorkattee baatii boosiif kadinaan irra deemka jettee ariitu. فما ركعت تحت أقدامها. هلاك الأمم والشعوب. Ummanni tokko badiin, halaakni ummata tokko, saba tokko. فما ركعت الأمة, ummanni tokko hin jilbiifatu, تحت أقدام عدوها, miila adawwii isaanii jalatti hin jilbiifatan. وما فقدت الأمة عزها, hawaasni tokko jabeenya, kabajaa isaanii, bilisummaa isaanii dhaban, إلا بسبب الذنوب, sababaa gartee diliitiini عز, jabeenyaa fi bilisummaa dhaban.